na bareechanii dhugaa maashinii biyya keenya sana naa bitanii dhugaa wayyoo caammachi garuu qallaalii kana natti na kuffisuudhaaf gabayaa baana jedhanii xiyyeedhaaf maaliif laatu gabayaa baana jedhanii maaliif laatu qallaalii kana irraan bareenne dhugaa wayyoo caammachi ayyayyayya miila koo caammachi akkamitti natti bitanii caamma kana way ani goongoo kiyya bareen akkamitti caamma qootii gubbaan dhaabbadhe way har'a maal yaadaniiti isaan caamma kana natti bitanii way uffanni illee narraa bareede caammacharra ani caammacharra jechuun danda'u wayyoo amma yeroon gurbaa san biraa yookaan darbu amma akkatti narraa bareede maaluma jedha laata maaluma jedha garuu otoo caammaa sharaallee otoo naa qayyaran yookiin immoo caammaa mugoongoo kiyya keewwadhee deemu akkasitti narraa bareede ay way hin dandeenye itee way ay miila koo ay maaloo nan cabee miti baako nan cabe akka kunoo maasaa biyya keenya keessa maasaa kunoo keessa gale kotteen koo fakkaata maa akkana maal jedheen itti wajjin dhaabbadha way akka intalli isaanii deemte sanitti deemuuf jecha hin danda'an hin beeku ay lakki itee ani kottee duwwaan deema itee hin danda'u itee yana caamman natti hafu itee ay tiyye ay dhadhaan biyya keenyaa sun illee jiru waan ta'eef biraazilii maal jedhanii hin urgaa isanatti kennanii yommuu takka michi fuula koona dhoofte ay ana dhadhaa dibachuu bareera maalanii kana bulanamu ay waan na ta'e moo akkas rarraafadhu naan jedhan maalani feestaalii koo malee maafanii boorsaa uffatamu waan ta'e naan jedhan maal uffata koo biyyan galamoo yarobbilaa yaabbadhamu akkamii isa kun waasiisa maa irra baraaru sana natti fakkaate waan isa yaabbadhu natti fakkaate yaramu ay tiyye itiyye ay ani kottee duwwaan deema malee itiyye ani mana kana keessaan ba'u lakkisaa itiyye ani itiyye maali kuni na kuffisa bulanamoo ilkaan kiyya guuree galamoo akkamii maatii kootti ilkaan oonan dhabe maali nan nyaadha biyya keessa shumburaan hin jiru akaa'in hin jiru isheeta calaccaladhu sanallee hin qabdani iti garuu biddeenuma kanamoo marqaa biyya keenya sanallee maragaan hin jiru asi ay tiyye lakkisaa itiyye natta hafu ani caamman kun natta hafu tiyye ay kuni caammaa miti masalaalidha malee tiyye fuula koo dibadhee dhadhaan hin jiru miti dhadhaan qabdani silaa horiin eessa jiranii dhadhaa dibatu kanamoo namticha gibbii keessatti dhaabdani gibbii keessa taa'ee inni aduuma keessatti goggogaatuma oola guyyaa bulu dhugaa itee ani amma bakka gadan bobbaa miila koo duwwaa goongoo kiyya keewwadha eeti ay way ay itiyye danda'an hinda ay kinooti miila koo duwwaa yoo deema akkasitti kinoo min bareeda eeti maashinii naa bittanii ulfaadhaa itiyye maashinii xiqqoo ishii akkanaa otoo bal'ate ture hin bareeda eeti wayyoo galata kee rabbi itiyyin uffata akkanatti naa laalanii naa bituu isaanitti galata kee amma gara gabaa deemin maastikaa bitee fi dhufa karameellaa leeyoon argadhe bitee fi dhufa gurbaa kana karameellaadhaan dubbiin isaaf galti jedhee yaada amma na laala inni akkuma as jala taa'ee nafne bichaa muge ani nan deema amma tiyyeen illee uffatan irraa bareede amma ka'ee tasarraa kanyutti kanaa qabadhee deema
achi eh, mana namaa kaayatanii yoo na faana deemtes na jalaa baddi amma ishiin suuqii kana baatee hin beektu amma asiif achi ilaalti ishiin qabee deema moo maalan godha amma gibbii kana keessa yoon kaa'e isheen amman argitanii akka ishiin itti maraachaa jirtu ay sarratanyoonni kiyya maal akka ta'an hin beeku ijoollee kiyyaan mari'adhee balbala keessaallee itti qollofee deema malee hoo maal taate akkas maraatti maal taate ay amma ka'ee asii deemee tanan dhufaa ani ganaa amma uffatatti bite jennaan ilaa akkas maraatti kunoo caccabuutti jirti caammaa keewwachuu wallaalte maal ishiin kana maalitti beetti caammaa gongotti guddatte akkamitti kana beetti akka tokko bareetti intalitti maal godhu maal jettamoo maamoo iyyita maa iyyita kaatee uffattee xaxxaragattee bareedde ani har'a garuu si butani jedhee tananii maatii kee jalaa yoo si butani jedhee tuma sii sodaadhe sirra bareedera yaan tarata maal sitti ta'e caammaan hoo maal jettaa siin taane caammaan ayaan tarata eega siin taane caammaa lafa kaayika gongo maal keewwatte na duuba deemte miila duwwaan deema jettiisuma maal miila duwwaa deemtare maal jechuun caammaa kana birrii meeqata akka bite hin beektu bara birrii bashan caammaa birrii bashani maal jetti gongoon keewwadha jetti hay quuftu amma ishii ka'e na dura deemi caammaa malee akkamitti na miila duwwaa na faana deemtamee geette intala namaa maal jetti tokkommoo gabaatti akkanan awwaarranne si butanii bulan mana yoo si kaa'e rakkadhe siif dheeguudhaa jedhee tananii maatii keeti jedhee tananii har'a'anii mana sin kaa'uu jedhe mana kanaan si kaa'ee on deeme rakkoon dhufa jedheen kanaan dura otoo isin haasoftan dhagahe hoo kanaafi mana si kaa'uus rakkoodha waan ta'eef jedheen amma si fudhadhee deemuu kan ka'e mana dura deeme ilma kiyyaa ilma taati maal godha akkamitti sarratanyaa kiyya ilma kiyyaa umurii isheetu ganaa daa'ima ganaa umurii 15 katti bareeddoo naa nyaatu amma mee karaa deemuuf jirra haqa deemne irraa amma ka'i deemii iddoo kanas gurbaan kunis dafnee itti deebina ilkaan kun guura lafaa ije shumburaan qabdanii isheetan qabdanii maalina caradha jetti kun akkasitti lafa latte caammaa kana keewwattee filkas irraa cababe amma ka'ee deema gabaa keessa akka maraatoo sana faataati amma kun gabaa baatee buleettu katamaan silaa fooqii duwwaadha muka maaltu jira eessattan ishee arga asiin makiina eessattan ishee arga yoo ofimatti hi'ee oonan ishee nafaan akka deemtu godhe malee hin taane amma dubbiini mee amma kaanee itti fufna kaanee karaacha deemna akka nama machaa'e godhatti shiinu ayyaan tala nama akkatti ishiin of jechu ayyayyuu anaa nyaata yaan talata mee amma ka'ina dura deemi maalan godha ishiinu caammaan keewwadhu jette kottee maduwaa deemtone borsaa moo shaantaa ol kaa'e feestaalee kee maal gochuu na duuba harkisuuf kaate feestaalii harkistee na duuba deemu kaatee